namni gaafa bultii keessa ta'e akka duraa sanii miti bar maal taatan isin namni gaafa dura bultii baraata itti hin ya mijatu ana hamma na ko duraan gisee sin bultii keessa jirre walii bilbilaf ture amma sin bultii keessa seentanuu quban qabu guys na yaa bultii jaarsa wajji keessa haasayanii meebii maatii jaarsaatitu dubbisaa namni oolii bultii akkam godhuu qabna maal godhuu qabnaa yaadaa meebii jaarsi akka sa'a akka duraanii sanii ala xuule onlaayinii seenanii onlaayinii irra oolan abbaan manaa hin fedhu ta'a. Namni gaafa waan tokko eegale beekaa hin jiraa miti yeroo namaa waliin geettu jechuudha. Dura singiliidha lafaa kaatee nyaattee dhiqattee onlaayinii irra teetta. Kas osoma nama jaarsummaanuu akkasi gasi dhiisee sin rakkisee warra si jechuu yoo osoo hin taane inni nummaanuu gasi rakkiseeti. Ati gaafa bultii keessa seente waa hedduu yaadda waan ta'eef akka duraa san uttaaluun siin mijatu qaanfachuun illee jira bara. Jaartii namaa taatee akkana taatii maal gootii asumarraa waan akkasii siin jedha namni jechuudha. Alaafi uttaaluun gizema singilii hafte. Akka yeroo saniitittuu namatti hin tolu osoo ofiin gochuu barbaadde. Yaa osoo namni osoo inni nuyyuu inni nuus hin dhoggini ati ofuma kan keeti qaanfattee of dhoggita. Ammuma uttaalaa keessaa kaa heeruma warri heeruma fuuta. Akkanatti maal nuti geessine bar. Yaa nama isaanii jedhaa bara. yaa kakkeenaa kanaan jechaa Yaa amma uttaalaa keessaa kaa heeruma. Gaafillee si gaaba alla amma kootu atileetti seeni. Jireenya mi'aawa kana eegalii. miyaa jettee itti nagattee achi miliquuf miyaa jettee bar kootu tanaan meesteer tasamoonni kana koottuma jettaa yoo mana kee dhufe koottuma jettaa eessa dhufa Adama san osoo hin taane ganama lama lafaa ka'anii qursii godhan san hin fedhu jecha ganama irraa ka'uun jaaladhu lakkoofsi. Jaarsi ammaa lafaa ka'ee nyaata godhuun fedhu ana ganama lafaa. ati jaarsa eenyu feetaa silaa Ana qofatu ganama ka'ee indoomii dalagaa fi kun akkuma ganama jaarsi akkana kana yoo jiraate hafuura naggodi. absharo si barbaadna. Hafuura naggodi. Jaarsa ka'ee si hojjetu barbaadi kaa inshaallah hin dhabamu googilii sarchi godha. Raahel jedhamti intala aadaadha. Intala eessuma keessaatii waan suni maartii waanaa jedhama qashti iddoo wanti yaaffaani argiteerta yoo ta'e niitii wayii wantiyya intinii kennuufidha. Akkasumatti ishee asalaxanuudha viidiyoo hojjettee namna turte iddoo bareedaadha garuu maal godhare ani hin beeku. Eenyu faana deemte garuu? Ijoollee lama wajjin yaan deemu. Ijoollee obbo Wasiila Qiyyamaa. Dhugaa rabbi. Dhugaa qaba. Geetaan emirreen kun. Suurri si bira hin jiru ምናምን ana jette jennaani ana. Geetaan hin jiru suurri soole. Haa ta'u Haa ta'u maaliif hin jiruudha filaa. anis durba ijoollee wasiillan koo tokko san afaan adeemaniif iddoo kana argita. Immoo nan baasa. Dhugaa sitti maaraa. Dhugaa rabbi. Waan naga rafta abbaa barbaade wajjin deemuu siin jedhe nama wajjin deeme sana wajjin oon deeme. Maanni anchi finnisni eddeetti ba'u dhabeessatti ba'a beektaa soora. Anaa nyaata. Kireemii dibadhu ba'a. Kireemii isa kan? Maal godhuu mati nutti sinuma babba'a kunoo mul'atu malee. Dhugaa waaqaan bakka kanaa kulla.
Argitan? Ankee babbadee ankee hin baane. Gaafa dubbiin banne ilaalku. Akka jirutti sanicha maal argatee bada. Ittiin fakkaatu ankee. Nama kana isa xaraaxaru yaa Rabbi gooftaa koo. Ani sooretti hidhame qashtii maal taate? Ishee hayyuu kana maggeeffa. Yenna umuriin deemu afannisni namatti ba'a. Sitti ba'aa jira too fixatteetta giddiittu. Warra fixatetti hin ba'u wayi. Kanaaf ofirratti dargitu ati. Hayyuu kana. Atis kootu mee akka hiriyaan kee dhufe sanitti. Ati nan jaallattu jechuudha. Akka nani du'u barbaadda. Maal bakka. Zayitii jijjiirii. Zayitii kan makiinaa. Zayitii jijjiirennaan jechaadha. Taanii saffini wannuma zayitii sadii tanaa isatti fakkaate. Makiinatti zayitii yoo amma makiina jechuun amma beenzila amma barbaadan guutu amma haqimii ofii. Waati? Beenzila jechaadha. Beenzila amma barbaadan guutu makiinatti amma haqimii ofii. Zayitii xiqquma itti naqan hin taa'u madadaa itti naquu qabu zayitis. Beenziluma malee zayitiif beenzila walitti naqu. Zayitii hin barbaada kaa makiinaanis mee zayitii hin barbaada bee. Siigala. Garuu Eddeen isaa garaagara. Eddeen iddeessaa garaagara mee beekaa. Zayitii sirriitti itti fixu immoo maannoo itti naqu. Taasa dhugaa rabbi. Sirriitti itti fixu maaree yoo itti fixanii fi zayitii baree. Immoo xiqqashumatti naqu jechuuf nuti. Xiqqooma xaqamtiree taanaan adduma garaasaa. Xiqqashuudhaan eeguudhaan. Ammuma guututti malee maal gooti xiqqoo. Amma guututti. Laakiin ittiin amma isheen dandeessu nagaa na isheen jettu hiista. Aizo.